akkuma jaaldaandiin mataarraa tuqee darbe tokko marfama adda addaa kan diina innikkaa fi akkasumas diina keessoo keenyaa fira fakkaatee yeeyyii gogaa hoolaa uffateen waliin ture. Kana hundumaa qabsoo waggaa hedduu adeemee uummata Oromoo gara rarraga bilisummaatti tarkaanfachiisuuf qaanii gabrummaa keessa turre keessaa nu baasuuf bara dheeraa deemee galmaatti dhiyaate dhiigni fi lafeen ilmaan Oromoo gatii argachuuf yeroo dhiyaatetti burjaajii hamaa uumametu ture. Burjaajii hamaanii qabsoo kana guduunfaa itti gochuuf turre fuudhee gara dabarsee fi kollaasee baay'ee hamaa qabsoo kana jiraachuu dhabamuu gidduutti rarraasee hambisee ture beekamaa. Wanti kun yeroo dheeraa diinarraas firarraas nurratti adeemaa ture. Marsaa hedduu gara nu jilbeenfachiisuu fi nu dhabamsiisutti abdiin bara dheeraa turee fi galma ni gahama jedhamee akka nama rimaa goromsaa eeguutti abdiitiin eegamaa ture. Yeroo hedduu gatataa as ga'ee ammas gatatee isarraa dhumaa ta'uuf yeroo adeemaa turetti cichoomina isarraa dhumaa jiraachuuf dhabamuu gidduutti qabsoo gaggeessine. Barri 2025 keessa turre kunis itti fufiinsuma waan sanaati ture jechuudha. Itti fufiinsa waan sanaa kana keessoo keenyaas ilkee buqqifatee bahee kan diinaa egaa diinuma akkuma ta'eefuu garuu waan nu yaadamee fi badiinsa nutti aggaamame kana hundumaa injifanneetu egaa har'a kan keessaas kan alaas jaarmiyaa itite tasgabbaa'e filaaftuu kan yeroo hedduu bilisummaa ofiituu hin beekne dhandhama bilisummaa mi'aa bilisummaa hin beekne ofiiyyuu bilisa hin baane saba bilisa baasuu fi hojjechuu akka hin dandeenye kan beeknu ilkeen sun nu keessaa buqqa'e kan walitti hafe inni miciraan qabu inni mi'aa bilisummaa beeku warri nama gabroomse akkamittiin akka nama burjaajessu akka afaan faajjii akkaataa inni itti uumu warri beeku shira xaxaa olola waan diinni gochuu danda'u hundumaa kiyyoo sana tarkaanfatee dirree irratti qullaa'ee keessaaf alaan inni qabsoo keessa jirus inni qabsoo deeggarus inni mararfatus miseensi akkasumas uummanni bal'aan Oromoo abdii fuuldurri isaa ifa ta'e ofiisaa qabsoo ofitti hirkanne ofirratti hirkatee dhiigaa fi lafee ijoollee isaatiin waan har'a bu'uuressee kunoo haalli nu keessatti kabajnu biyya keenya Oromiyaa keessatti lafa duubbee addaa qabaannee yookaan biyya ormaa teenyee miti waan ta'eef afaan qawweetiinidha humnaanidha kabajna waan ta'eef yeroo akkasii kana dammaqiinsa nu gaafata. Yeroollee walii qusachuu nu gaafata waan ta'eef akkasittiin akkatti fufnu kuni dirqama qabdanidha waan ta'eef kana wal jeequu kana haa qusannu. Egaa haala akkasii kanaan diinni afaan qawween gaafa nu injifachuu dadhabu keessoo keenyattis akkasumas hawaasa keenya keessattis keessaaf alaan diigumsa adda addaa uumuu yaalee gaafa dadhabu nuti yeroorraa yerootti hanga geenyu bakka gahuus barbaannu diinatti argisiisnee waan hin oolle garuu waan hin oolle jechuudha. Ani jiraadhee ati jiraatte jaalli kiyya dirreerra jirtu jiraatte moo hin jiraanne sabni Oromoo jiraataadha biyyi Oromoo ni jiraata bilisummaan Oromoof walabummaan Oromiyaa hin ooltu jechuudha. Kana mirkaneessineerra yoomiyyuu taanaan kuni haala kamuu keessatti kan mariif dhiyaatus miti kan shakkamus immoo miti. Afaan guuteen dubbadha jechuudha. Maal jennaan maal akka hojjennu beekna. Isa keessaa bururi'ee isa keessaa harca'ee isa agartee sila sitti hime bilisummaa mataa ofiituu hin beekne maaliif akka diida ba'eeyyuu hin beekne maal akka hojjetuyyuu hin beekne sana miti. Isa ciccitee walitti hafe cichee walitti hafe kanatu beeka maal akka hojjetu waan ta'eef afaan guunnee ka dubbannu. Mootummaa abbaa irree impaayera aangoo barcuma siyaasaa biyya Itoophiyaa impaayeritti qabatee jiru jalatti Oromiyaa cafaqee irra taa'u harka bilisummaa keenya argachuuf daandiin nuti deemnee fi hangi nu hafe maal akka ta'e waan beeknuuf har'a isinii mirkaneessaa jiraannee argine moo hin argine garuu obboloonni keenya
ilmaan keenyi, maatiin keenyi, sabni keenyi bilisummaa sana ni argaa jechuu abbaan jiru. Kuni gaaffii hin qabu. Gootichi waraana bilisummaa Oromoo golee Oromiyaa keessatti har'a ciccitee walitti hafe kuni waan kana ni mirkaneessaa jechuudha. Gaaffiin tokko hin jiru. Diinni keenya keessaaf alaan maqaa hedduu nuu baase, xurii hedduu nutti faaluu barbaade, kana hundumaa garuu qichoominaan keessa darbuu jirraa keessallee ni darbana xumura irratti immoo ni injifannaa jechuudha. Maqaa xureessiin gariin shaabiyaatu isaan ergataa. Yoo beektan garuu shaabiyaa waliin dhaabbatee kan duulee uummata isaa kan fixe nama har'a impaayeritti bulchu Abiy Ahmed. Inni gariin Masrii waliin baandaa Masriitu isaan ergatee biyya keenya diigaa jira. Yoo argitanitti inni dhaqee ani sadoo keetti hin bu'edhee biyya fi sadoo biyyaa gurguratee kakatee Abiy Ahmed fi paartii isaa har'a biyya bulchu seenaatu beekaa jechuudha. Nama qondaala waraana bilisummaa Oromoo yookaan hooggana isaa yookaan miseensa isaa yookaan bakka bu'aa dhaaba kanaa ta'e tokkoyyuu miti jechuudha. Gariin immoo faannoo waliin hojjetuu nuun jedhu. Qabsoon bilisummaa Oromoo faannoo dura waggaa meeqa jiraate garuu immoo yeroo duulli nutti godhamaa ture warri qawwee hidhachiisee waa hundumaa hidhachiisee sabattis duulchisiisaa turee fi jarayyuu bu'uuressi Abiy Ahmedii fi paartii isaa akka ta'e seenaa raga jechuudha. Inni gariin warra TPLFitu ergata farda TPLFitti nuun jedha. Warra kana qabsoo bilisummaa Oromoo ittiin doomsuu fi saba Oromoo gabrummaa jalatti hambisuuf gaafa baatirii godhattee biyya keenya seente warra uumte jechuu warri akkas nuun jedhu. Kanaaf jaallan nuti qabsoo qulqullittii kan eenyurraayyuu sharfee tokko hin arganne kan eenyuuf hin gugguufne ofii keenyaan haqa keenyaan dandeettii keenyaan bilisa bahuu fi dhaloota eenyuuf hin ergamnetu har'a dirree irratti waliin cichee hafee qabsoo gaggeessaa jira. Herreega warra akkasii. Inni gariin ammoo olola diinaa kana fudhattee warri kun warra akkasiiti jedhee warri kun warran sii himee jechuun maaliif akka dirree irra jiruyyuu maalumaafuu akka manaa baheeyyuu warra hin beekne. Gaafa gamtuu fi dhugaan jirtu warri akkasittiin nu himatu diinni keenya inni akkasittiin nu himatu suni ofii isaatu warra sana waliin harka wal qabee warra sana waliin jiraatee warra sana waliin dhiiga dhangalaasee warra sana waliin afoosha tolfatee warra hojjechaa ture waan ta'eef achirraan gaafa madaallii kaasuu dadhabdu warri waa hin beekne maaliif akka manaa baheeyyuu quba hin qabne miyaa keessaa dhiibamne. Waraana bilisummaa Oromoo keessaa nu dhiibanii, qabsoo bilisummaa Oromoo keessaa nu dhiibanii, kanaaf dhiibamnee baanee jedhaa jechuudha. Lafa garaansaa jirtu dhaquu yeroo barbaadetti qabata si godhata jechuudha. Warri akkasii yoomiyyuu qabsoo keessatti xannacha nuu hin ta'an sababiinsaa nama tokko yookaan nama lama himattee ati qabsoo keessaa baata taanaan nama tokkoof nama lamaafuu jilbeeffatta taanaanii warra impaayeritti kana ijaaruutti waggoota 100 meeqa qabsoo Oromoo doomsuu keessatti Oromoo saamee meeshuma deebisee ittiin Oromoo cunqursu warri hidhatee jiru kun akkamittiin injifachuuf dirreerra jira ture sun ba'aa jechuu baga citee nu keessaa bahe hin beekuyyuu maaliif akka dirreerra jiru. Nama tokkoof dhiibamta taanaan nama lamaaf dhiibamta taanaan kanayyuu injifachuu hin dandeessu taanaan. Diina isa guddicha sana injifachuufuu ati durumayyuu onnee sanaa hin qabdu miciraan sanaa hin qabdu waan ta'eef cittee nama keessaa bahuun suni nuuf injifannoo guddaa. Kanaaf amajjiini kan yeroo kaaniyyuu caalaa seenaa waggaa 45 booddee deebi jedhu waan akkasiiti injifataan ta'eef jechuudha. Kanaafiyyuu biyya keessatti yookaan biyya alaatti jettee nama maqaa dhahattee qabsoon ati keessaan dhiibamee bahee jettu sun durumayyuu qabsicha keessan jirtu ati hin seenne maaliif akka seenteyyuu hin beektu bilisummaa sabaa barbaaduu miti bilisummaa mataa keetuu namni kabachiisuu hin dandeenye suni ba'aa qabsoo irratti jechuudha. Haala akkasiitiin
akkamittiin impaayera bara dheeraa ijaaramte sana irraatii boortaan gaaffii sabaan deebisaa jettee yoo yaadde hin danda'amu warri akkasii ba'aa nuti ta'anii jedhu kanaafi jechuudha. Jaallan bilisummaan qoosaan dhuftu hin jirtu. Bilisummaan waan guddaa nama gaafata. Bilisummaatti lubbuu kennuun isa baay'ee salphaa. Duuti boqonnaa waan ta'eef homaa wanni dhageettu hin jiru fixatte. Bilisummaatti deemuu fi bilisummaa sabaa fiduu fi waan hedduu dhabuu qorqalbiirraa hanga qaamaa sammuutti waan hedduu dhabuu si gaafata lubbuun jiraatte. Dararama hedduu bu'aa bahii hedduu tabba meeqa koruu qilee meeqa bu'uudha si gaafata bilisummaa sabaa fiduuf. Qaamaa qalbiin firaa fi diina keessatti waan sirra ga'u hunda dandamachuutu si gaafata bilisummaa sabaa fiduun. Akkuma waan mana bunaa wayii tokko seentee nyaattee dhugdee baatee wayiitti salphatu miti jechuudha. Isin ofii yabbachuudha gaafata waan ta'eef. Bilisummaan sana daran ulfaatti. Maatii itti dhabuu, itti bittinnaahuu, qeheen itti golgolaahuu, sabni itti dhiiguu, itti dhukkubuudha gaafata. Bilisummaan sabaa dhufuuf waan ta'eef kana hundaa warri mirkaneessuu danda'u, galmaan ga'uu danda'u, itti wareegamees ta'e, itti milkaa'ee arguu danda'u warra citee walitti hafe sanaa jechuudha. Warra har'a marfama akkasii sana keessaa bahee egeree ofii mirkaneeffatee dhugumaan barii bilisummaa sana arguuf yookaan mirkaneessuuf itti amanu, itti abdatu warra kanatu arguu danda'a jechuudha. Kanaafiyyuu hawaasni hin gaafa jaallan namni dhugumaan qubanutti qabu kun saba Oromoo hayyee nutoo hin ittisneeyyuu nuti ergamneeyyuu fedhii dhuunfaaf dirreerra jirreeyyuu nama dhiinnee qabsoo keessaa baasaa jirreeyyuu haa ta'u mee akkasitti waa fudhannu. Mee ajandaa diinni akkaataa kanaan uumee afaan nama kaa'u warri fudhatee gulufu suni dhugumaan akkuma isaan jedhaniyyuu haa taanu nuti. Hayyee gaarii. Sabni Oromoo rakkoo keessa jira yoo ta'e nuti warra rakkoo keessaa baasu miti yoo taane warri akkasiin taa'ee quba nutti qabu kuni garuu maal godhe Oromoof? Gaaffiin belbeltuun ka'uu qabdu as jirti jechuudha. Ani qabsoo keessaan nama dhiiba yoo ta'e, ati qabsoo keessaan nama dhiibda yoo ta'e, jaarmiyaan abaa'oo oboo Oromoo qabsoo keessatti hirmaachisu jaarmiyaa dhuunfaati ta'e akka barbaade waan barbaade eenyu wajjiniin waan fedhe hojjeta yoo ta'e warri taa'ee kana odeessu. Waan kana tuffatee bira darbee gatee Oromoof waan malu maal hojjete waggaanii hedduun darbee jechuudha. Kana kanatti ilaaluu qabdu. Maaliif olola? Maaliif bolola? Nuti jaarmiyaa akka barbaaddee yoo taane akka feetee yoo taane nuti maatii tokkicha waliin taane abbaa barbaanne akka barbaanne goone abbaa barbaanne wajjiniin maabara barbaanne tolfannee hojjenna yoo ta'e unumatti quba qabaa oolummaa barbaachise nu dhiisanii nu bira darbanii waan Oromoof ta'u maal hojjenne. Kana gaaffiin ka'uu qabdu jechuudha. Warri kun kanaafuu maali jechuudha? Warri kuni warra dhugumaa fi sabaaf anaannatu, warra dhugumaa fi sabaaf eelu miti jechuudha. Yoo dhugumaan sabaaf anaannannaa dhukkubsannaa qabaatte yeroo akkasii faloo faltaa, waa maltaa, waa dhaltaa jechuudha sabaaf. Esseetuma abaluu balleesse abaluu tolche jettee nama tokko nama lama yookaan jaarmicha kana guutuusaa ajandaa godhattee waa'ee isaa odeessaan ooltu. Wanni waa'ee keenya odeessanii fi kokkeen nuti qabnetu jira, qoonqoon nuti duuchinetu jira, hanna nuti akkasi jaallan warri kuni sabaaf anaannannaa qabaatee yookaan sabaaf dhukkubsatee osoo hin taane sabni Oromoo dantaadha qaba akka sabaatti waan bira ga'uu barbaadu kaayyeeffatee itti qiyyaafatee deemaa jirutu jira. Kanammoo warri galma gahuusaa hin feene achi keessatti dansaan isaanii tuqamu. Oromoon bara baraan gabrummaa jala akka jiraattu warri godhuu fedhu kuni sabichaaf yaadee osoo hin taane warri sabaaf yaadu kuni wanni nu yaadnu kun akka inni galma hin geenye nu dura dhaabbachuuf kana godhu malee osoo dhugumaaf sabaa yaadaniiru ta'e waa'ee keenya miti ka odeessaa ooluu qabani rakkoo sabichi qabudha furuu qabu turan jechuudha. Sanan goone jechuun warri kun hojiin isaanii akka Oromooni waan akeekkatteef kaayyeeffatte bira hin geenyedha. Gufuu ta'anii kiyyoo kaahanii sakaallaa nu sakaalanii warraa yeroo hundumaa nu doomsuutti adeemu barbaadanna jechuudha. Warri fira fakkaatullee jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo
eenyu waliinuu hojjechuuf eenyu nu heeyyaman gaafatu. Waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo galmaan ga'uuf waan isa dandeessisu hundumaa boolla kamiyyuu seenee hojjechuu keessatti eenyurraayyuu heeyyaman gaafatu jechuudha. Wanni nuti goonu tokkitti yoo jiraate waan dantaa saba keenyaatti bu'uu fi dantaa saba keenyaa dabarsee kennu qofaa hin hojjennu. Waan kanarraa hafe dantaa saba keenyaa kabachiisuuf eenyu waliin iyyuu ni hojjennaa jechuudha. Abbaa barbaade wajjiniin, biyya barbaade wajjiniin, dhaaba barbaade kamuu wajjiniin gaafa hojjennu inni fira fakkaatu sobee qabsoo keessa. Geeyyiin gogaa hoolaa uffatee taa'us gaafa ajandaa wayii jiru qofaa dhufee arraba dheereffatee waraanni bilisummaa Oromoo sana hojjete kana godhee qofaa haasa'a malee waraanni bilisummaa Oromoo murtii sanarra akkamitti ga'e maal hojjete waan beeku hin qabu. Erga ajandaa sana immoo guyya 2-3 ho'isee afarsee deeggarees mormees achi keessaa bahee deemee sana booddee maaltu ta'e ergasii maaltu dhalate waraanni kun maal godhe namni beeku hin jiru jechuudha. Kanaaf nuti waan hojjennu wanni beeknu guyyaarraa guyyaatti madaa dhiiga dhangala'aa lafee cabaa lubbuu bahaa warri oollu beekna wanticha waan ta'eef saba keenya waan baasu beekna daandii kamirra yoo deemne gara silaa sabni keenya itti bahuu barbaannuu fi sanaaf wareegamaa jirruu fi tiksaa jirru akeekaaf kaayicha tiksaa jirru wareegamuu fi qofaa miti tiksuus nu gaafatu tiksaa jirru sana waan hojjennu beeknu sana eenyu nu heeyyaman gaafannu jechuudha. Bariin bilisummaa Oromoo immoo yoomiyyuu taanaan dhiyaachuu isaa ni beekna. Barri 2026 har'a jala bultii isaa kabajnu amajjiin tokko barri haaraa fi akkasumas guyyaan hoboo guyyaa waraana bilisummaa Oromoo milkii inni qabuu fi maal akka milkeessuuf deemnu waanuma waliinuu hojjennu dirree irratti beeknu waanuma waliinuu karoorfanne itti deemaa jirru sana dhugumaan dhaloonni gaara raasa waliin jenne sun gaara raasnee argisiisu raasuu qofaa miti bakka buqqisnee bakka isaa sana siidaa bilisummaa dhaabuuf akka jirru isa kana jala sarareen dubbadha ni goona ni mirkaneessina ni injifanna bilisas ni baana bilisummaa argines arguu baannes garuu biyyi keenya ni argiti sabni keenya ni arga bilisa ni baana jechuudha. Kana onnee koorraan sinitti majaallan kanammoo garuu injifannoo sanarraa seenaatiinis yoo wareegamne galmee seenaa irratti dhiigaan qorannee seenaatiin yaadatamuufis yookaan immoo milkoofne arguufis cichoomina qabaannee dirree kanarratti argamuudha nu gaafata. Cichoomina kana qabaannee dirree kanarratti guyyaa wareegamaa carraa wareegamuu argachuu nu gaafata. Yoo sana hin taane warruma ololuu fi bololuu waraana bilisummaa Oromoo guyyaarraa guyyaatti hadheessaa oolu namoota irratti qiyyaafate duula gaggeessaa oolu sana waliin yoo deemtani inni kuni lolaa galaanaa dhiiga qulqullootaa kanaanidha qulqullaa'ee haramee waliin deema waan ta'eef sana abbaatu murteeffata. Lolaa sanaan kosii ta'anii haramanii deemuu yookaan immoo warra carraa qabeessa dhiiga lolaa sana haree deemu dhiiga kosii sana qulqulleessu dhiiga sanatti gumaachuu wareegama sana carroomu argachuu yookaan ammoo abbaa carraa ta'anii bilisummaa sabaa fidu. Guca kaleessa kufte qaanqee diida kanarratti bilbilaa jirtu guca ifu sana goonee galmaan geenye agarsiisu jechuudha. Kanaaf keessaan alaan duulli nurratti adeemu. Namumti tokkichi bakkuma meeqa taa'ee waan meeqa nurratti odeessu sun. Inni sun woboon bakka hin buufatu Oromoos bakka hin bu'u. Godhachuun maali jedhiitii waraanni bilisummaa Oromoo dirreerra jirtu dammaqii. Ilaali jechuun sabni Oromoo keessaaf alaa jirtu dammaqii ilaali jechuun bakka hin buufanne nuti. Waan nu barbaachisu irratti immoo inni nu barbaadu keessa isaa jiraatu alas dirreerra isaa jiraatu dirreen ala diina keessa isaa jiraatu eessayyuu waan hojjetu beeka. Waan hojjetu namni beeku immoo nama rakkisu jechuudha. Qabsoon bilisummaa Oromoo har'a itti dhiigaa jirru aangoo miti gaafatama. Gaafatamni sun immoo wareegamaa jechuudha. Wareegamuu kiyyatu nama aarsa yoo ta'e galma ga'uu bilisummaa Oromootu nama aarsa yoo ta'e sun aaraama hafaa jechuun boba'ullee boba'een obbaafatu. Kanaaf jaallan sinitti hin dheeressu nuti waan hojjennu beeknu har'as kaleessas waan gochaa jirru beeknu garamitti akka deemnu beeknu hangam akka deemneef hanga nu hafe warri beeknu walitti hafne ciccinee walitti citee waan citee sitti hafaa fi isa jedhan sana jechuudha.
garuma keenya beeka numatu wal beeka. Kanaaf amajjiin tokko boruu eegalee 2026 seenu guyyaan waraana bilisummaa Oromoo kan alanaa dhuguman sinitti himaa kan milkiiti kan injifannooti ni injifanna dhugaan dubbadhaa jechuun ni injifanna irra deebi'een sinitti hima. Hin daddaaqamiina waan manaa baataniif hin sharafiina duuti eessatti iyyuu hin ooltu du'a seenaa qabu duunee dabarra siree irratti hundu'uu jenne mitiire. Kanaaf ni injifanna immoo qaama injifannoo sanaa yookaan qaama wareegama sanaa taana. Hin daddaaqamiin hin raafamiin ejjennaa kee jabeessi dhaabbadhu waan manaa baateefi beeki. Akka nama iddoo meeqa seenee iddoo meeqa bahuu olii gadi harka kennataa hin hafiin jechuudha. Warri akkasiin harka kennate suni tokkoon tokkoo seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti godaannisni inni kaahe ni kafalchiisna jechuudha. Kinafu sun hin shakkina ni kafalchiisna. Tokkoon qawwee keenya dirree lolaa irratti dhiigaaf lafeetiin finnee dirree nagaa irratti fuudhamee galee gatii qabdi. Tokkoon golee Oromiyaa keessatti iccitii waraana bilisummaa Oromoo baree galee diinatti qisaasee kennee gatii qabdi ni kafalamti jechuudha ni kafalchiisna. Hin shakkiinaa kana dhiyaateera guyyichi. Biyyittiin impaayera Itoophiyaa kana raasaa turre jennee sana har'a daboo hedduutu itti jira. Har'a diina hedduu qabdi. Eenyu waliin iyyuu yoo ta'e immoo ni hojjenna rakkoon tokko iyyuu hin jiru hin sodaannu jechuudha. Kan hojjetamu waa'ee biyya keenyaati. Biyya keenya irratti waa namni daboo biyya keenya irratti naqatee dhufu keessaa hafnee diida dhaabbannee akka yeroo kaanii borummoo akkas nu godhan hin jirru. Dura dhaabbannee dura buunee qajeelchineetu waliin waa'ee biyya keenyaa irratti keessaa harka qabaachuu nu gaafataa jechuudha. Abbaan fedhe iddoo fedhe taa'ee waan fedhe yoo dalage xumurrisa Oromiyaa keessa. Afoosh akkasii keessaa haftee yookaan abiloo wajjin hojjete yookaan abiloo wajjin akkas ta'e jedhameetiin miti. Eenyuyyuu nu murteessu sana nutu murteeffata. Saba Oromootu murteeffata. Beeka sabni Oromoo maal akka barbaadu. Sabni Oromoo nu amanaa fi qabsoon kun hanga har'aa jiraate. Silaa Oromoon beeki yoo barbaade halkan tokkotti duulee biyya kana keessaa nu balleessuu ni danda'a. Harka duwwaa akkamittiin akka EPRDF qaarise hin beektanii. Jaalala isaatu nu jiraachise. Waan barbaade iyyuu yoo isa goone qaama qabsichaati wareegama qabsichaati qabsoon du'a qabdi qabsoon wareegama qabdi qabsoon dhiiguu qabdi qabsoon waan hedduu dinagdeen waan hedduun deeguu qabdi jedhee dandaheetu Oromoon danda'e qabsoon galteefittu nu danda'e nu baatee deemuu jira jechuudha. Gaarummaa keenya qofaaf miti. Warraaqaa kan isaaf duunu ta'uu keenya qofaaf miti. Badii hunduma isaa xurii keenya wajjin danda'e kan inni nu baatu ololli kamuu kan inni nu diiguu dadhabe waraanni kamiyyuu kan inni nu jilbeenfachiisuu dadhabe saba guddicha hamma kanaa gahudha qabna. Haa galatoomu galan isaa immoo bilisummaa nuti borfinnuufi haa ta'uufi jechuudha uummanni Oromoo. Kanaaf nu danda'e maleessa bosona miti kan nu dhokse gaarreen miti kan nu dhokse lageen miti kan nu dhokse. Bosonni Oromiyaa gaarreen Oromiyaa lageen Oromiyaa lafti teessumni lafaa Oromiyaa diina irratti olaantummaa argachuuf nu gargaarani malee dhugumaan dhugaatti nu dhoksanii nun keenya kan dhoksee nu kaa'e kan bobaasaa jalatti nu baate kan nutti deege kan nutti eele kan nu waliin wareegame sabicha guddaa kana saba Oromoo kanaa jechuudha. Kanaaf saba keenyaaf eeggannoo goone akkuma seerri feerri keenya jedhu saba keef garaa laafessa diina keef gara jabeessa ta'e jedhu sana sabaaf garaa laafne. Dhugumaan saba akkasittiin qabsoon galee fi qabsoo ofitti fudhate kaleessa beeki daqiiqaatti iyyee qabsoo kana keessaa nama baasaa kan ture sabni Oromoo qabsoon milkaa'uu kan dadhabde jaalladha isaa wagii lixarratti kan inni milkaa'uu dadhabe sabatu qabsichi galee fi ofitti hin fudhannee fi kanaaf itti ulfaate kanaaf wareegame jechuudha. Har'a immoo kan keessa jiraate waraanni bilisummaa Oromoo guutuu Oromiyaa keessatti gola Oromiyaa hunda waliin gahe sabichatu ofitti hammate ofitti fudhate waan ta'eef qurxummichi galaanichi wal simee waan deemeef. Qurxummiif galaana kana immoo adda baasnaa. Qurxummichi harkaan qabuuf immoo galaanicha gogsinaa kan jedhamee mootummaan diinni kun sabarratti kallattiin lola labsee deemaa jirus kanaaf jechuudha. Kanaaf manni haadha Oromoo manni abbaa Oromoo gubataa jira. Kanaaf qeensaa golgolaa jira. Kanaaf qabeenyi isaa saamamaa jira. Qabsoo keessadha jira. Qabsoon immoo kan hin qabne hin jirtu yoo kana ta'e malees galman geessu itti wareegamuu nama gaafata. Itti of kitimuu nama gaafata. Ankanaachi warri afaan qawween si gabroomsee bare tola siin kennu bilisummaa. Itti wareegamteetu irraa argatta. Waraanni bilisummaa Oromoo kanaaf hidhatee qabsoorra jira. Kanaaf hidhatee dirreerraatiin lolaa jira jechuudha. Amajjii akkasittiinidha dirreerratti dhiigni keenyi dhangala'aa lafeen cabaa lubbuu dhabaadha kabajannaa jechuudha.
Kanaaf waatu jira inni jennu wooma jira itti baanammoo inni injifannammoo qophii sanaaf immoo waraanni bilisummaa Oromoo dheebotee beela'ee dirreerra waan silaa saganteeffate galmaan gahuuf aarsaa kamuu kafaluuf qophii ta'ee adeemaa jira waan ta'eef kanatti of qopheesse waraanni bilisummaa Oromoo. Uummanni Oromoo ammoo waan kanaa olii wanni inni gochuu danda'u guddaan hin jiru jechuudha. Of kitimaa jira. Qeerraa buqqa'ee waan meeqa ta'e kuni hundumti immoo guyyaa tokkotti sii lollee sii wareegamnee diina gamaa gamanaa si lolu sirraa dhaabuu dandeenya ta'a. Garuu nuti waan guyyaa tokko waan torban tokko yookaan waan waggaa tokkoo miti. Boqonnaa haarawaaf waaraa nagaa waaraa sun kan inni dhufuu danda'u biyya argachuutiin jechuudha. Mandara Oromoo tokko lollee irraa diina ittisnee yookaan immoo waan biraa adda addaa itti gamu kana irraa ittisnee torbee tokko ittisuutiin wanti raawwatu hin jiru. Oromoon nagaa kan inni dhabe biyya waan dhabee fi biyya sana fiduudha jirra. Hojiin keenyis kanaa jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo uummata Oromoo irraa roorroon qolanneen suni roorroo guyyaa tokko guyyaa lama yookaan waggaa tokko yookaan mandara tokko irraa qoluu miti. Biyya sanatu yoo dhufe nagaan sun waliin dhufa. Oromoon abbaa biyyaa yoo ta'e ilmaan isaa yoo barcuma aangoo siyaasaa isaa qabattee yeroo barbaade filee achirra kaa'ee yeroo isaaf hin taane immoo achirraa dhahee buuse akkasittiin biyya isaa irratti nagaa waaraan kan inni dhufuu danda'u. Kanaafidha loluu jirra, kanaafidha wareegamuu jirra. Hundeen qabsoo keenyaas isa kana. Kanaaf ololli kamuu nun jilbeenfachiisu jaallan. Warri diidaas ta'e keessaa olola adda addaa miidiyaa irra bahee akkanumattiin gadoodaa oolu suni gurri ittiin dhageenyu hin jiru. Balballi keenya sanaaf cufa. Diigumsi immoo xannachoota akkasiitiin har'a nu keessatti diigan tokkoyyuu immoo hin jiru. Xannachi sun guutummaa guutuutti dhiiga lola'e sanaanii qulqullaa'eera jechuudha. Kanaaf abdii kutaa jenna warra akkasiitiin. Yommuu Oromoo fi gadoodaa jirtu, Oromoof anaannataa jirtu ta'e immoo waraanni bilisummaa Oromoo akkaataa itti deemuu qabu tolfateera. Inni sun yoo isiniin taane Oromoof waan ta'u ofii keessan tolfadhaa deemaatti hin jenna jechuudha warra akkasii. Kan kanaachi obsa biraan qabnuufi. Namni quba nutti qabuu dhiisee Oromoon akkaataa itti gara silaa barbaadutti deemu haa maluufi. Yommuu akkaataa itti waraanni bilisummaa Oromoo adeemu sun ta'eeraa fi ta'e immoo jaarmiyaatti dabalamee hojii haa hojjetu jechuudha. Kanuma dhaamaa fi'an. Kanaaf yaa waraana bilisummaa Oromoo warri as keessa jirtanis akkasumas warri asitti hirmaachuu carraa hin qabne kuftanii kuffisaa jirtani dirreerra jirtani bagaa amajjii tokko kan bara 2026 har'a jala bultii isaa 2025 muddee 31 kabajan waliin geenye baga geessanii uummanni Oromoo baga geessanii jechuun barbaada. Firaaf diinattis garuu wanni himnu wanni barbaadnu suni inuma geessi. Yoo taates baranumaa ta'uu diddes amalumaa ammoo amalan taatu wanni taatu baranumaa injifannoo waraana bilisummaa Oromoo dirree irratti har'a galmeessaa jiru walitti qocamtee coramtee suni dhuftee injifannoo isa xumuraa sana ni goolabdi nu guduunfiti. Insiniin jechuu barbaada injifannoon uummata Oromoo fi fayyaa ta'aa horaa bulaa deebanaa injifadhaa irra aanaa akkasiin beekamnasi waraanni bilisummaa Oromoo. Seexaa qabaadhaa, xiiqii qabaadhaa, hamilee qabaadhaa, onnee qabaadhaa, miciraan qabaadhaa jechuun jilbeenfatiin diinaa fi isa diinni har'a yeroo argatee maaliin si akaa'ee jedhe walaloo dooktarii sanaa nuun taasisiinaa jechuudha. Kan Hacaaluunis walaloo isaa jechaa ittiin wareegame sana jechuudha. Kanaaf yeroo argattee nuun hin dhakooftuu jechuun buqqee yeroon kennee fi dhagaa cabsiteedhaan oppiidiyoon kaleessa harkaan xafaxafamtee tolfamte sun jechuudha. Ni injifanna jara sana. Oromiyaas bilisa ni baasna. Kanan shakkiin xiiqii qabaadhu waraanni bilisummaa Oromoo. Uummanni Oromoo immoo abdii qabaadhu waraana keerraa. Waan qabduun immoo silaayyuu itti kitimamaa jirta. Sana daran itti jabeessi waan biraa sii dhaamuun qabu sabni kiyya. Fayyaa ta'a of kalaa. Ayyaanni qophii bareedaa, qophii injifannoo akka ta'u, akkasumas immoo daguun akka hin jiraanne, dammaqiinsi immoo akkuma waliin beeknu akka ta'u sinii dhaama. Ayyaanni itti fufuu na of kalchaa yaattu muradhe jaallan. Ayyee guddoo galatoomaa ergaa bal'aa yaada bal'aa haala waliigalaa haala ayyaanaa akkasumas adeemsuma qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti mul'ataa jiruuf itti deemu akkasumas egereen qabsoo bilisummaa Oromoo maal ta'a bu'aa maalii deemaa hagam deemnee hagamitti deemnaa akka jedhu waan bal'aa safaramaa
abdii namatti toru hooggannii nu akeeke. Kanaafuu guddoo galatoomaa isiniin jennaa. Jaallanis waan bal'aa irraa hubatu jedheen yaadaa. Haasaa hubannoo namaa kennu, nama kakaasu. Kanaafuu irra deebiin galatoomaa isiniin jechaa gara